Sukkaari sukkaara naa safaari tajaajila irratti naa dabaali. Ansi yaade jaalatisuun hin beekti biteesiitti gaaf dhufu ready made. Yaa sabboona, sukkaarri maal si gooti? Sirna guutii fudhuu sukkaara keeti. Sukkaare. Sannateen cabbii roobe. Sukkaare. Baalee roobeyyuu jaama. Sukkaare. Yoo galtu naarra goori. Sukkaare. Kan jaalalaa si dhama. Sukkaare. Sukkaara naa safaari tajaajila irratti naa dabaali. Sukkaare. Sukkaara naa safaari tajaajila irratti naa dabaali. Yaa sabboona, sukkaarri maal si gooti? Sirna guutii fudhuu sukkaara keeti. Sukkaare. Amookisaan ol baate. Sukkaare. Intalli koomee kayyaa. Sukkaare. Suusii bunaana taate. Sukkaare. Si mana dhamte ayyaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii qabna gaafa yaa keessanii jirtanitti nagaa qabna. Alhamdulillah, bakka jirtanitti ammas nageenya rabbii guddaa isin waliin haa jiraatu, isiniif haa baay'atu. Viidiyoo eega isiniif gadi isin jalaa turree jirra jechuudha. Akkuma quba qabdan, ani fi faayoon hojii irra waan jirruuf jecha xiqqishuu busy dha. Sanii fi bana hojiititti vlog xiqqishoo takka isiniif hojjedha jedhee ani waraabutti jira jechuudha. Dhadhaa basiirii dhadhaanatti kennan dhukkuba gaafii hin qabne dhanii silaa sanafummaan akkasuma dhanii isaa sanafummaan dhukkuba gaafii hin qabne dhanii akkasitti kunoo dhadhaa lafatti fixee jechuudha. Isee viidiyoo tana ilaaltan viidiyoon tun afaan hin xaragattu jechuun mala anuuyyuu viidiyoo tana yeroo ture beekta eegoo waraabee yeroo ilaalu afaan kiyyarra wayii jira. Afaan maal maal irra jira jechuuttiin ture, bas isiniin garsiise xiqqoo booda. Akkasii shaqqaalummaan akkana fakkaattii shaffaaxachuu jirraa jechuudha. Viidiyoo YouTube irratti kijibaa kijiba gurguddaa kana biraan dalaguu xiqqishoo waan nu jibbisiise jecha. Sanii fi wanti godhu jirraa kun dhadhaa guutuu irratti kennanii beeksisanii dhadhaan akkanatti gad deebi'ee jechuudha. Rabbi isa kasaaree booda rabbi natti qabe kasaara. Akkasii sanii kun irraa beekaachaa. Dhadhaan keenya kun akkana fakkaata. Baay'isee jira jechuudha. Sa'a 2-3 irra teessifnee dhadhaan kun dhadhaa wanti miti. Ganna qabullee hedduu takka akka dhadhaa biyya asalii garaa nyaatu naannoo dhadhaa asilii horiirraa wanti godhatanii miti. Anumaa gabbee bitinaan jettee bite mana kana waa warri haara jettaniif jecha anaatu waa bitee waan raree kun tana afaan maaliif hin xaraganne akka waa nyaata deemti naan hin jedhinaa isin hin jedheefis kun amma arguuf teessanii kun lolaa wayiin natti ba'e. Waan natti ba'e san ofirraa wanti godhuun gara waan sirriitti hin bilchaatin jecha na dhukkuba jedhee sodaadhee ture kaleessa jechuu. Har'a ammoo laal dalagaati giseen viidiyoo waraabu darsaan la duuba seenu jira, waraabaatu maal uf jalaa gagguura bara waan daawwattoonni dhoysee billatti dafnee kiyyatti laal laal waan xaxxareenii ni dhufnee ani faayuun naa ol jirti ammaan tana xaa fuudhetti irraantii bara jedhee jidduumaan maal arge beektanii? Ilaa dhoysee bara kiyyatti natti dafne qeensatti qalamii dibannee huccuu gisee miice qalamii gurraa diimaa jechuu isa qeensatti banne narratti hafe. Zoom godhee viidiyoo wayita waraabu san jechuun wayita amma edit godhu jiru edit of dararuu ni dhiisanii. Zoom godheeti akka kiyyatti dho'isee waraabu jira, bas inni numa mul'ata. Faayoodhaan ni hottu narraa waan kana narraa waraani jechuun jiraani isiin ni sodaadhaa. Sirraa waraanu jettee vlog keenya gaa viidiyoo hedduudha kan waraabne. Viidiyoo waraabne keessaa viidiyoo muraasa tokko haga tokko haga dandeenye isin biraan kan geenyu ta'a. Viidiyooleen hedduudha kan dalagu jirru, bas ammoo tuyyuu viidiyoo tartiibaan isinii gadhiisa jedheeti. Dalagaan maal fakkaatti, haala kamitti dalagaa warri Yaman jira warri jettanii, dalagaa biyya biraatiin garaagarummaa hedduu waan qabdu natti hin fakkaatu. Garaagarummaa qabaattus viidiyoo keenya keessatti vlogiin keenya har'aa qofa osoo hin taane hedduutu jira waan ta'eef akkaataa naaf isiitti hojjennu, haala kamitti akka hojjennu isinitti agarsiisu ta'a guutumaan guututti inshaallah yoo danda'u taate. Saniif viidiyoo tana yoo like ka gootan taate, like ka heddummeessitan taate, inshaallah isinii biraan geenya jechuudha. Hammaa tana viidiyoo gabaabduudhaan waraaba jeetiin olka'e, viidiyoo itti yaaddeetii miti kan inni waraabee, dhugaa dubbachuuf bas eega waraabee booda maaliif daawwattoota biraan hin geenye, namni hundinuutu maal rakkoo jira, maal taatanii jechuu jira waan ta'eef jedheeti gad lakkisuudhaaf murteesse jechuudha. Viidiyoon keenya egaa hin dhumanne, ganaa nuuf waan biraa dalagullee ganaa mul'isnaa jechuudha. Ammaan tana taa'eetii shaayii dhugaa birraa wanti godhu jira. Inni namni waan akkanaa dalagaa shaayii dhugallee. Oh. Sukkaari. Fiitis. Ni fiidiidhaan ni fiitii si ta'e. Ni fiidiidhaan qallattiin tun. Yeroon turre kan jaalala barii har'a geenye duukaa birraa bari. Lobaalee kalloon talaalii bakka korra dambalannaan gale. Roobee keessa bilbilee raadiyooni miinaan deesse nasiqinaaf biroo. Qaananiitu tanyaatu damma fooni miikaa goone wal fuutitee na yoomi. Olsi eega mana simbaaftoteetti nyaata koora narra dhokii abbeeti. Asi yaadee jaalatti sun hin beetti biqilsiifi gaafdu firee dibeeti. Si jalaadha kan guyyaa si yaama irraanaafi bada bashaashanaama. Si jalata halkan guyyaa si yaama irra fi garuu ta'e dhuguma. Si jalata halkan guyyaa si yaama irra fi garuu ta'e dhuguma. Bareedduu tooya boora burtukaana wal qabaanne kottu walaashayaan. Mi'ooftuutoo ta'a kamaandariina ati kooti yoomu sindii sudii. Jaalaleetoo ani nagaale nama akka keeti tolche rabbiin uumaa. Jaalaleetoo ani nagaale nama akka keeti rabbi tolche uumamaa. Yeroon turre kan jaalala barii har'a geenye boqaa birraa bari. Madda Oromoo walaa bukkee manni sana teerra raayitu naan gal. Ginnir keessa bilbiila raadiyooni miilaan deessi nasi qinnaaf firoomi. Qananiitu tanyaatu deemaa fooni miikaa goone wal fuutitee na yoomi. Kun yelloo daraare kunaan gorsini. Marga koraaf ta'e keessa hin foosini. Garaa narraa fagaate yaaduu nan dhorkine. Garaa jaalachuu koo annaa man dhoosine. Obbaya jaabbilee marga birraa lattu. Rabbii waliif nu uume siin fudhadhee badu. Si fudhicha galii kan bade haa badu. Ililli jannataa marga birraa lattu. Rabbii waliif nu uume baalee fi boolettu. Rabbii waliif nu uume baalee fi boolettu. Sukkaaree sukkaara naa safaarii tajaajila irratti naa dabali. Ansi yaadee jaalatti sun hin beekti bitee siif gaaf dhufu reedimeedi. Yaa safoona sukkaarri maal si gooti sirna guuti fudhu sukkaara keeti. Sukkaare. Sannateen cabbii roobee. Sukkaare. Baalee roobeeyyuu jaama. Sukkaare. Yoo galtu naarra goori. Sukkaare. Kan jaalalaa si dhaama. Sukkaare. Sukkaara naa safaarii tajaajila irratti naa dabali. Sukkaare. Sukkaara naa safaarii tajaajila irratti naa dabali. Yaa safoona sukkaarri maal si gooti sirna guuti fudhu sukkaara keeti. Sukkaare. Amookisaan ol baate. Sukkaare. Intalli koomee kayyaa. Sukkaare. Suusii bunaan addaate. Sukkaare. Si mana damte ayyaa. Sukkaare. Sukkaara naa safaarii tajaajila irratti naa dabali. Tajaajila irratti naa dabali. Tajaajila irratti naa dabali. Laaf si ilaali. Ganda kana guutuu ganda kana hin beekan nama as jira.